أهلا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان، يا رمضان، مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا أهلا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان يا شهر እንደ ልብ ወዳጅ ሌት ተቀን ተናፍቃ፣ እንደ እናት ጉርሻ በስስት ተጠብቃ፣ ምድሩን አፍክታ ሰማዩን አድምቃ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ፣ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ። እንደ ልብ ወዳጅ ሌት ተቀን ተናፍቃ፣ እንደ እናት ጉርሻ በስስት ተጠብቃ፣ ምድሩን አፍክታ ሰማዩን አድምቃ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ፣ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ። ምንዳዬን አብዝቶ ኃጢአቴን አክስሞ ከሲኦል ቢያነጻኝ ሩሔን አለምልሞ፣ ከቤቱ መራቄ ሽሽቴ እንዲያበቃ አቅፋ አድራሼን ይዛ ብቅ አለች ጨረቃ። أهلا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان. ሳይሰስት ሚያድለኝ ከሰነቀው ጸጋ፣ ሚያቆመኝ ከደጁ እዝነቱን ፍለጋ፣ በስክነት ተውቦ ምሕረትም ተኩሎ እነሆ ብቅ አለ በጨረቃ ታዝኖ። እንደ ልብ ወዳጅ ሌት ተቀን ተናፍቃ፣ እንደ እናት ጉርሻ በስስት ተጠብቃ፣ ምድሩን አፍክታ ሰማዩን አድምቃ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ፣ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ። ነፍሴ እንዳትሰፍብኝ ለሥጋ ያድልቼ፣ ጽድቁን እንዳልረሳ ለኩኝ ተረትቼ፣ በክብር ሚያስጠራኝ ተቋን አጎናጽፎ። ሸክም ከላይ አራግፎ እዝነትን የቸረኝ ከስስት አርቆ የመስጠትን ዋጋ ያሳየኝ አልቆ ብቅ አለ ረመዳን የበጎነት ማሳ ሳይጎድል ትውስታው ጣሙ ሳይረሳ። أهلا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان. أهلا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان. ሳይሰስት ሚያድለኝ ከሰነቀው ጸጋ ሚያቆመኝ ከደጁ እዝነቱን ፍለጋ በስክነት ተውቦ ምህረትን ተኩሎ እነሆ ብቅ አለ በጨረቃ ታዝኖ እንደ ልብ ወዳጅ ሌት ተቀን ተናፍቃ እንደ እናት ጉርሻ በስስት ተጠብቃ ምድሩን አፍክታ ሰማዩን አድምቃ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ ብቅ አለች ብቅ አለች ጨረቃ። يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان مرحبا يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان. ሳይሰስት ሚያድለኝ Hayyagaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya bunaa aduun isiniin ja'a arraan tanagaa akkuma laaltanii agartan biskuta sanuu as kaa'ee dhiifama wajjii waan xiqqootin san hin baanu lakka kee dhiifadhu. Tokko jira laa kan namni nyaatu dhabi tokko sillee dararree waa sillee nan ganneeni laakiin ifumaaf daftee ergamuu feete. Hayyee hayyee akkasii dubbiin. Dubbiin akkanadha. Naan leema. Akkasii gaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya walumaa galattu Ramadaan Kariim baga Rabbitti isiniin gahe. Sadaffaa isin hundi Ramadaan Kariim Ramadaan Kariim jedhanii san boodaan xiqqishoo haasoo jajjabaa tokko haasoo fedha. Hordoftoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo baga ittiin isin gahee Ramadaan Kariim baga walumaanuu ittiin nu gahee irra caalchisee immoo baga isin ittiin gahee baga walumaanuu as geenye jechuu barbaada. Kullee haran maal jetta? Yaa nabdi maal jetta? Buna gubee kam? Rosa Irratti kokkobaltu jiru. Ilaal osoo namatti hin qofnetti himuu keessatti. Ramadaan Kariim jee kaameraa deeqaan nu wajjin jireenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan Ramadaan Kariim jennee jirra. Har'a gaafuma nu barbaadanitti Ramadaan Kariim isiniif jechuun dhufnee jirra. Akkuma nu agartan gaddarraa isinii jirra. Gaddi keenya egaa akkuma beektanii isinii isin wajjin gaddaa jirtanii har'aan kana egaa Ramadaannis waan wal jala dhiyaateef jecha. Gadda keenyaas kanuma itti jirru, akkuma jirrutti, akkuma jirru kanatti waliin akkam jirtanii isin jechuudhaaf isin salaamuu dhufne, akkasuma. Akkasuma. Akkasii gaa, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkuma beekamu gaa soomana bara kutee soomanni hundi akka itti nama dhufe soomanan, alhamdulillah rabbil aalamiin, waa hunda caalaa fayyaa qabaachuudha. Soomana kana gadda guddaan nurra jira, gadda guddaadhaan nu dhufee waa hedduu keessa jirra. Osoo soomanni kute san gadda takka illee hin qabnu, dhukkuba koronaa qofaatu nu jira ture. Ilmaan Oromoo rakkoo irruma jiranii, laakiin rakkoo akka bara kana nurra mudattee takkaa nurra mudattee hin beeknu. Soomana kute mana qulqulleeffannee, waa meeqa godhannee, viidiyoo adda addaa isin biraan gahaatiin ture. Anallee YouTuberii aman hundillee jechuun soomana haala gaariidhaan itti qophooyne. Laakiin soomana kanaas fayyaa qabaachuudhaan waa hunda caalaa, alhamdulillah rabbil aalamiin, nagee qabna, fayyaa qabna. Laakiin gadda guddaadharra jirra. Ramadaan kariim kanaa xiqqishoo isinillee akka nurraa hin gaddine, nutillee qalbiin teenyaas akka nu wayyooytee walitti dhufnee halkan ramadaanaa kanaan du'aayis godhannee akkasin ramadaana kana nagayaan taqabballu jenneeti dhufnee jechuun viidiyoo kanaas xiqqoo isinii marree bunaas danfifannee. Maaliif nuti mataa keenyaa gadda guddaarra jira, ilmaan Oromoo biyya Yaman keessa jiran jechuudha. Kaan kamaneedhaa keessa gubatee, kaan qayoonni jalatti isaanii acha bahee asirraa fuudhamanii karaa adan jiran, adanitti illee ilaan waan tanaaf furmaanni isaan argatan hin jiranii. Kaanis hayyoonni keenya ka biyyaa hidhaadha jira, kaanis dhumu jira, warra wallootis lolaatitu irra jira, waa hedduu gadda guddaa keessa jira. Soomanni kun nuuf ilmaan Oromoo walumaa galattuu nutiif soomana akka bara kuteetii miti, soomana hedduu qalbiin keenya keessi nu cabaati. Laakiin qalbiin keenya keessi nu cabaa kana caalaa waa hunda caalaa maali? Fayyaa rabbii jahan qabaachuudha. Alhamdulillah rabbil aalamiin, kadhiyoota naasin nu biraa dhume sanis obboleeyyan keenya, karakkachuu jirus obboleeyyan keenya. Nutilleen qaamaan wajji rakkachuu jiraachuu baannullee qalbii teenyaa wajji rakkachuu jirra. Alhamdulillah rabbil aalamiin, waa hunda caalaa fayyaa bakka jiraniin namatti rabbiin fayyaa qabaachuudha. Ramadaan kariim, baga rabbitti isiniin gahee. Warra nagayaan soomanii dilii isaa rabbiin irraanfatee fi dilii kan daleenne, salaata isaatii fi soomana isaa nagayaan qalbii takkaan soomanee, baatii ramadaanaa, baatii araaramaa, baatii sheexaanni hin jirre tana qalbii takkaan dilii isaa toobatee, soomana isaa soomannatee, ka keessa dilii hin daleenne dabarsu rabbiin qaaliin nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, nu hundaa'u ka ilmaan Oromoo ka addunyaa irratti kan nu daawwattan hundaa'u, warra baranaa kabara hundaa baga rabbitti nuun ga'een isiniin jaa. Soomana kute akkatti dabarsine namni hundi ni beekana fakkaata, warri nu hordofu. Soomana kanaas akkuma dhuftetti dabarsinaa. Waa hunda caalaa fayyaa qabaachuudha, obsa qabaachuudha, sabrii qabaachuudha isiniin jaa. Dhiifama, haasoo isin dheeradhe. Isinoo maal jettanne? Nayyee, haasaa hin dheeresine. Salaamtallee dagannee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya, har'a hin jenne. Wallaa. Wallahi, assalaamu alaikum hin jenne. Anjeetiin jira. Eeyyee, har'a Ramadaan kariim, baga ittiin isin ga'ee. Baatii Ramadaanaa, baatii kabajamaa, baatii jaalatamaa kanaan baga ittiin isin ga'ee jechuuf dhufne. Haala amma dura irra turre waan hedduu keessa sirri beeytanii fi ijoollee teenyaa nama 450 asitti magaalaa Yaman Sanaa tana keessatti walitti qabanii mana hidhaa guddicha Ju'aazota jedhamu keessatti gubanii, namoonni irraa hafe nullee dabalatee namoonni hedduun achitti UN jalatti hiriira baanee turre, dhaabbata baqataaf dhaabbate jalatti jechuudha. Waajjira san jalatti baanee turre. Guyyaa wayii walitti qabanii warra achi bule ganama nuti guyyaa achi oolleti galgala gallee, anii fi mustariyaan gaaf san ganama subii liivii baanee yoo agartanii jiraattanii mukaanus waliin achi bulleeti, kaanus yoo sababa kaanus galgala gallee jechaadha. Gallee mana rafnee gisee ganama nuti silaa faxara isaanii geessisee achitti deebi'uu deemnu, uummata walumatti qabanii ganama bariisaa gara Adan. Raaree gubbaa fidanitti daangaa Adanii fi daangaa Sanaa jidduutti gammoojjii barahaa bakka barahaatitti isaan darbanii. Saniifuu gadda guddaa irra jirra. Qalbii hamilee takkallee hin qabdu waan takkafillee dalaguu fi yoo agartanii jiraattan, warri nu hordoftan, eega guyyaa saniitti irraa eegalee viidiyoo takkallee hin dalaynu. Diraamaa dalagamii lafaa qabnu qabna, viidiyoo waan akka prankillee viidiyoo namni hin qabne hin jiru. Laakiin ammootu gadda irra jirruutu akka gadi hin dhiifne, akka waan takkallee hin dalayne nu taasise. Warri haalaan nu hordoftanii jalqabarraa haga ammaatitti waan irra jirru waan ifa isinii godhaa turreef, viidiyoo takka takka waan dalagaa turreef, ammallee warri peejii mustarii haa laaltanii. Peejii san irratti liivii guyyaa san baane yoo ammallee wanni kun ifa isinii ta'uu baate achitti seentanii peejii Mustariyaa jedhu irratti ilaaluu hin dandeettanii. Waan hedduu nama gaddisiisu wanni guyyaa san nu mudate gadda lammataa jechaadha. Akka isaan fuudhanii ijoollee warra hiriira warra sagalee ta'uuf ijoollee duuteef bahee jechuudha. Ijoollee jawaatota keessatti hin gubanii namaatu bitaa walitti qabee namuma jiraa kana gubee sanii fi hedduu gaddina jirra, wallaahi hedduu nutti hin tolle. Akka duraanitti miti, bara dheengadallee bara dabre koronaatu ture. Laakiin akka bara kanaa kanatti hin hadhoofne nuti gaddi yeroo hundaa Oromoo irruma osoo jiru ta'eetu amma akka addaa ta'eeti kan nutti dhufee, waan akkana waan nama mudate jedhee namni hin yaadiniitu nu mudate. Saniifuu hordoftoota keenya, dhiifama nurraa ta'a. Hedduu gadda sanallee isinitti deddeebinee haasa'uun xiqqishuu namarraa hin bareedu. Ammallee warri biyya keessa illee gaddarra jiranii wanti nu gaddinuuf tokkoffaa dura amma as qofa osoo hin ta'in ijoolleen lammiin keenya biyyatti illee dhuma jirti, asitti illee inuma dhumanii biyyatti deeman guututu lammiin keenya dhuma jiranii. Ijoollee Walloo hedduu gadda guddaa nutti dhagahamee ammallee gadda sadaffaa gadda Walloo wallahi hedduu gaddineeti jirra. Ilmaan Oromoo achi keessatti hidhanii lafarra shorroysanii du'aa isaanii kana akkatti lafarra shorroysaniiti waan adda addaa irratti dubbachaa makiinaa caccabsaa waan reeffi isaaniitti illee kabajaa dhabee jechaadha. Akkuma reeffa Hacaaluu Hundeessatitti reeffi isaanii kabajaa dhabee, hayyoonni kennan kabajanii hin kabajamanii, qeerroon kennan kabajamuu, lammiin teenya bakka geettetti hin kabajamu. Waan kabajaa nu dhorgellee silaa nutti illee biyya jiru tanatti hin kabajamna, laakiin waan nu hin kabajamneef hundi keessanuu isiniif ifa. Garuu soommana baatii Ramadaanaa akka Rabbiin namatti fidetti dirqama keenya taqabballa jechaadha. Saniifuu waan Rabbiin nuun jaalate jaalannee, alhamdulillah rabbil aalamiin. Waa hundaafuu inuma shakkarraa, namni nafseen keessa jirtu inuma dubbataa, inuma nyaataa, inuma dhugaa jechaa ofirraa dubbataa, ofumarraa haasaa akkuma nu agartan kana ta'utu jira malee nama silaama akkana ta'uu miti. Waan keessa keenya jiru osoo beeytanii nama fuula viidiyoo waraabuudhis waan inumaa yaadu miti. Laakiin baatii Ramadaanaa kabajamaa kanaa saniifuu dirqama taqabballa jechaadha. Yoo haasaa isinitti dheeressee jira natti fakkaate. Waa hundaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Viidiyoo hin dalaynu akka duraanitti itti beekamaadha kuni. Akka duraanitti viidiyoo galgala irraa waraabnee baatii Ramadaanaa akkaataa itti dabarsinee ifa isinii godhuu hin dandeenyu. Baatitti yoo tokko gadhiifne, lama gadhiifne yoo jabaate jechuudha. Amma booda inshaallah Rabbi keerii haa taasisu. Waa hundaafuu ulee harar. Jirtu barsiisa. Salaamata reefu gaafadheetiin jira daawwattoota. Daawwattoota keenya egaa akkuma Aminaa fi Mukaanus isinii ibsanii jechuudha. Haaluma gadda keessa jiru kanatti illee xiqqishoo reefu irraa isinii tuqeetiin ture. Inshaallah Rabbii wajjin warra kabaranaa kabareettu jee, warra nagayaa fi kheyriidhaan sooman ol naqatee waliin sooman Rabbiin haa godhu. Warra nagayaan wal qabatee hojii jiraatu soomana kaan akka dabarsine ta'uu baatullee inshaallah akkuma dhufne taqabballagaa, waan Rabbiin nuuf fide ni taqabballa. Maaliif jennaan biyya keessaa isas keessaa is bikkee hedduutti Oromoon teenya rakkachaa jirti, akkuma isaan isin ibsanii jechuudha. Deebi'ee haareetti isiniif ibsuu hin fedhu. Akkasii Rabbiin hundaa'uu nu haa sabbarsiisuu, Rabbiin hundaa'uu kheyrii fi waan nagayaa soomana kabaranaa kabareeddu wajjee waliin ol naqatee waliin gammachuudhaan taatus waliin dabarsu nu haa godhu, ha gammachuu ha kheyrii nu haa godhu isiniin jaa. Daawwattoota keenya gaa nuti gaa irra deddeebinee akkana jirra, akkana jirra, akkana jirra. Isinis waan irra jirru social media irra quba qabdan jechuudha. Waan akkana jennee irra deebinee takka lama jennee takka takkaan isinii ibsinu hin qabnu jechuudha, warri social media irra nu argitan jechuudha. Akkasii waniin isiniin jechuu barbaadu sana isinitti hin dheeressu. Akkasii warra baranaa kabareeddu waliin jennee jirra. Hanga soomana viidiyoo birootiin yoo inu mijaa'e qabannee viidiyoo birootiin walitti deebinutti assalaamu alaikum jenna. Immoo haasawaa qabdan. Okay, akkasuma gaa hordoftoota keenya, akkuma innitti ilmoo dhabdees Rabbi ilmoo haa kennuufi, riskii dhabees Rabbi riskii haa kennuufi. Soomana kana soomana riskii haa godhu, soomana niyyaa namaa hunda guutu Rabbi haa godhu, baatii araaramaa, baatii warra dilii qabus baay'ee tana keessa Rabbi haa araaramuu fi ilmaan Oromoo kan biyya hunda keessa rakkachuu jiru kanaas Rabbi rakkoo keessa haa baasu. Ilmaan Oromoodha rakkatu jiranii inneen sammuu teenya tana rakkoo qofatti himuu osoo hin taane, ilmaan Oromoo roorrifamu jiranii innee sammuu teenya tana nuti uummata roorrifamaadha innee ifitti himuu osoo hin taane, akkuma namni nu ajjeesutti nutillee nama ajjeesu jirra. Akka namni hijaa nu qabatu nutillee namatti hijaa ni qabanna. Akka namni wal gargaaru nutillee wal ni gargaarra. Akka namni wal yaadutti nutillee waliif ni yaanna. Akka namni nama isaatii qawwee bitu nutillee nama keenyaaf qawwee ni binna. Jennee yaaduudha qabna malee sammuu teenya qofa roorroo fi yaadaa fi du'aa fi maaliif roorrifamnaa maaliif hiraarnaa qofaan sammuu teenya yoo cufnu taate hiraanuma qofa seef goonaa jechuu sammuu teenya keessatti sagalee roorroo irra jirraa jireenya keenya kun bakka hunda biyya namaa keessa roorroo biyya teenya roorroodha inni roorroo qofa sammuu teenya keessa yoo seef goone san malee wal gargaaruu wal cinaa dhaabbachuu haala kamiin roorroo tana keessaa baanaa innee yaaduu hin dandeenyu jechuudha. Saniifuu nama haala itti roorroo keessaa bahu yaaddatu rabbiin nu haa godhu inshaallah. Akka nagaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya Ramadaana akkanatti ol neennee jirra kunoo karaa manaa seenee jira jedhanu. Rabbii warra kheyrii wajji soomanu rabbi nu haa godhu. Soomana kana akkiit akkuma Aminaan jettetti Kaamilaatu bakkuma jettetti soomana kana yeroo dheertuudhaaf takka viidiyoo akka duraanitti guyyaarraa takka guyyaa 2 guyyaa 3 keessaa isiniif gadhiisuun nu hundaafuu waan akka mataa kiyyatti kan mijaa'u natti hin fakkaatu. Yoo taate torbaan takka torbaan 2 keessaa viidiyoo takka isinii gallakkisna. Inshaallah viidiyoo kana isinif dheeressinilleedha hanqalumaa laaluu hin irraanfatinaa. Ramadaan Kariim. Nagaatti hanqa viidiyoo biraatii walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.